بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Arraan tana guyyaan nuti jirru Febraarii 23 2025 akka bara faranjiitti jechuu. Kunoo guyyaan arraan tanaa guyyaa saftiidha. Akkumaan gartee baallama seenee kitaaba tafsiiraa nama itti haajamuutu jira, ulamaa'iidha je'ee isin waraabee ture. Bakka fagoorraahis bakka adda addaarraa warri gartee namni gargaarsaan isaan quba hin qabne, bakki karaa makiinaarraa fagoodha, ulamaa'iin gartee bakka adda addaa jirtu wali qabamtee kitaaba kana fudhachuudhaaf asitti argamteeti jirti. Miilaan amna sa'a 3 fi cinaa warra yaa'ee bakki dhimmi islaamaa itti wali qabetti warra dhufee jira. Isaan kun kun warra kitaaba keessan kan isin bittan kana fudhachuudhaaf dhufee du'aa'ii isiniif godhanii. Warri kitaaba arjoomtan maqaa keessanillee yoon isin dhahuu baadhe, bakka irraa maallaqa kannitan kitaaba hanga isin bittan isinin dubbadha. Isaan kunis haana dhagayanii, anilleen akkasiin fedha. Tanaaf inshaa Allah kitaabninis kunoo kana kitaaba finnee jirra, kunoo asirra jira. Kunis ka hiruu deemnu kitaaba at-tafsiir al-muyassar ka ja'amu kana. Tanaafuu inshaa Allah gaa warri waan kana nuu bittan galatoomaa isinin jenna. Namni tokko magaalaa Ameerikaadhaa Siyaatilirraa kitaaba tafsiir al-muyassar firii 28 nuu bite. Allahu akbar. Kitaaba afaan salaataa 420 nuu bite. Akkuma san biyya Ameerikaa Siyaatilirraa namni tokko ammaasiis kitaaba tafsiiraa 28 nuu bite. Akkuma san gaa namni tokko biyyuma sanirraa, Siyaatilumarraa, kitaaba kaartoona 2 nuu bitan. Firii 40 kaartoona lamaanuu wajji haasoynee, gatii isaatiis na gaafatanii himeefi, firii 40 nuu bitte. Rabbiin gartee jannatul firdoosiin isii haa qanaayisuu, du'aa inni gootaniif. Akkuma san obboleettiin teenya Awustiraaliyaa irraa kitaaba tafsiiraa firii 59 fi afaan salaataa 25 nuu bitte. Akkuma san gaa obboleettiin teenya takka Suweedin irraa kitaaba kana keessa naa buusii jettee, kitaaba san akka isin jettetti tafsiirri waan dhumee jiruuf nama biraatiin gargar fuudheetiifiin isiidhaaf kitaaba tafsiiraa firii 5 godheefi, kitaaba afaan salaataasis firii 25 godheefi. Bakki isin jiraattu biyya Suweedin, Awurooppaadha. Akkuma san gaa obboleessi keenya tokko Abdukariim jennaani kitaaba afaan salaataallee akkasumatti 10, kitaaba tafsiiraallee firii 10 je'ee jira. Walumaa galatti gaa du'aa'ii wali qabdanii gootaniif jechuudha. Obboleettiin teenya Awustiraaliyaa irraa kitaaba afaan salaataa 25 fi kitaaba tafsiiraa 59 nuu bittee jenne. Allahu akbar. Obboleettiin teenya takka Siyaatil Ameerikaa irraa kitaaba afaan salaataa 420, kitaaba tafsiiraa 28. Obboleettiin teenya takkas achumarraa, Siyaatilumarraa, kitaaba 28. Obboleettiin teenya Siyaatilumarraa ammaasiis nama ajaa'ibaati isiini. Nama kitaaba tafsiir hoggaanan Suudaan jiru na jajjabeessee, hiika afaan Oromootti barreessinaan jee irra na jajjabeessee, kitaaballee barreessee Ameerikatti itti ergee, kitaaballee naa gurgurte jechuudha. Namni sun nama ajaa'ibaati. Du'aa akka gaariitti kadhattanii fi kitaaba tafsiira al-muyassar firii 40 nuu bitte. Kitaabni nuti ka tafsiiraa kan nuti qabnu meeqa? 160. Tanaafuu ulamaa'ii hanga hafe gizee biraa akkanumatti insha Allah dhimmi islaamaa kannaafi kitaabninis kunoo kana fakkaata.